galatoma ulfaadha namoonni ajjirta hundi keessanuu galatoma asumaan manni kun mana abbaa qeerroof qarreeti mana dhuunfati miti waan ta'eef hundi keessan follow godha warri kana galiitu miskiinni akka kennaa namoonni waan beekne kunuu miliyoona ol qabanii abbaa nama hunda abbaa oromoo hunda abbaa oromiyaa follow godha miliyoona akka galchitan abdii qabna galatoma ulfaadha namoota carraa hin argatin keessa oro saddeettamiyyaa garuu arayda isaan turre Abu Sabraddiin dura carraa kenna in dheeresina daawwa keessachi seentanii jechumaa fi namoota baay'ee jala kana Jawaariin gaafii gaafachuu barbaada se daqiiqaa lama qabdanii jechuudha akka namni waliin ifannee fi daqiiqaa lama keessatti Abu Sabraddiin waan qabina qabsoon Oromoodha siyaasni Oromoo hedduu itti ta'a hanga namni yaadu kanaame sabonni hedduu lakkoo isan fraction percentii takka teenyan taane paartii kudha sadii soddoma qaban wallee afoo siri matooti Oromoodhaa yoo lakkoo ite diidama hin geenyu Oromoon amma bakka lama jirti sinitti hima the halves and the halves warra angoo qabeenya argatee saamu jiruu fi warra saamamu jiru jechuudha so akkasiin ilaaluun barbaachisaadha Ormini deebi'a kan jiru kanas ni beekna warra lamaanuu godhuu dandeenyu saamichaaf ajjechaan irraa akka dhaabatu gochuu roorroon kaleessaanis akka hin deebine taqabnu jabeeffachaa tanurraa irra duguuttachuu ni dandeenya qabsoon amma godhaa jirrus ajandaa biisanii eenyu seef godhu jirama who is saying it we're doing waan godhamu qabu godhu jirra jechuudha abiyyoo kutee maal daleenii jira amma bar ashaaturummaas barannee jirra siistamaas barannee jirra amma Itoophiyaa tana dur ittuma qabsaa'u turre muuxannoo reezistaansii qofa qabamna siyaasni siyaasa qabsoodhaa wal'aansoodhaa qofa turte jechuudha amma garbicheene bulchiinsaas barachuu jirra amma waggoota 8 kana nu saamaatis nu ciraatis wanni irraa argannees ni jira bureaucracy barachuu jira jechuudha bureaucratization of the state of course waggoota 35 dabre kana wanni Oromoon build godhu tokko jiraate state would build godhaa dhufne bureaucracy keessa seenaa dhufne security keessa seenaa dhufne hoggaa seenu immoo eenyummaa qabanneet kan seenaa jiru jechuudha kanaaf jarhaantu dhufa maaltu dhufa jawu hundatti mul'atu dhufuus hin danda'u dhufuus turuu hin danda'u kana lammaffaa orma kaan wajjii maa haasooytannee haasooyna kana biyya warra waliin qabnu dhiisii warra ollaa wajjiin isa haasa'uu qabnu maaliif nuti ummata guddaadha yaadattanii dur tokko waan jechuu ture zaman wayyaanii fi zamana jijjiiramaa ta'es Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan abadan ollaan tun tasgabbooytu warra Eertiraa kanaan yeroo san amma durseetii waliin haasaa ture warra Eertiraa kana osoo jijjiiramni hin dhufin jijjiirama san keessatti akkan gochachiifne maaliif jijjiirama san keessa stakeholder akka ta'aniif jechuudha maal wanne jechaan san Oromiyaan tasgabbaa'uu baannaan isinis nagaa hin argattanii jechuun ture was I wrong Oromiyaa jeequmsi dura eegale Oromiyaatti abiyyiin walii jechuun ture maali Oromiyaa tasgabbeessitee ummata kana xaarii waggaa 50 kana xiqqoo irraa gadi qabuu baannaan abadan sireen ta'e tasgabbaa'uu siree kana tottolfattee taa'uu hin dandeessu jechuun ture it didn't happen kanaaf nuti wanni godhuu qabnu maali Eertiraan jeeqamaa nuti nagaa argachuu hin dandeenyu Suudaan jeeqamaa nagaa argachuu hin dandeenyu balaan Suudaan bara amma ummata keenya Wallaggaatti dhiibee dhufu jira so hawaasa naannoo keenya jiru wajjin ni haasofna kana hoggaa haasofnu immoo iftaanee taasofna maxxantuu taaneeti miti dhagaa Oromoon arbi illeetti irratti maxxanus illeettis irratti macalaaseeti ifiifis caccaba arbi garuu sodaatee hollatee namarraa dheessu kanaaf waan goonu sirri beekna hubannoodhaan deemuun itti jirra gaafiin itti aantoota tamurti guutate Seperti itu, David dinagee ada jadi pucat. Si, my point. Revo ni jadi pribadi. Gua ada mereka nama. Kapsul orang mau transform gua dulu. Deki, gavan kapsul kayak rotis. Orang yang kali bikin rai, orang mau frustasi ini.
Itoophiyaa irraa fotoognaatti irraa gara Itoophiyaan teenyaatti jijjiirree jechuudha. 4 kiiloon siituu malee caaluun jee goola bahee jechuudha. Amma immoo maal goone liberation movement irraa liberation ideology irraa maaliif san mostly complete waan gooneef gara economic centered equity centered politics itti ceesuu jirra jechuudha. Gaafiin amma gammachiisu guutuu kaasee I love it. Now qabsoon Oromoodha properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha. Gaafiileen amma goota lamaan dabaran kana ka'an kan murtii guutuu kaasee wal qabata. Mirga qabeenya fiit irratti akka dhuunfaattis akka ummataattis abbaa ta'uudha. Maali gaafiin kaasuu jiru? Gaafiin karaa Awaash kun amma gaafii gurguddoo lama of keessaa qaba. Tokko gaafii dinagdeedhaati. Dinagdeen Harargee guddaan jimaadha. Jimaan kun nagaan dhufee Adaamaa Finfinneetti gurguramuu danda'uudha qaba. Gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabuu jira. Gaafii lammataati jira kan wajjin wal qabatee jiru. Gaafii nageenyaati. Gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha. Shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Gaafiin Oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha. Gaafii amma Harargee kan galaalee tiyoorii irraa hoggaan isinii bee sagantaa bal'oonni jira maaliif akkaan dhiisee isinitti hima maaliif akkaan tursiise. Gaafatoota kenna galatooma ulfaadhaa warroonni gaafii qabdan karaa keessaa qunnamuu inbox gochuu dandeettu. Warri kuu jala kanaan immoo seenee afaan kiyyaan gaafa dhayettelle manaajaroonni mana kanaa waan arguu baadhallee isin galchanii illee isin galchuu yaala. Namatu gaafii keessan gaafii tokko warra biyya bulchuurraa gaafii tokko warra sheekota irraa dhaabarraa amma ka warra biyya bulchuu sanii Joowar uummataa fi biyyaaf yaadee miti nutti hinaafaa nu jibbaa wal dhabdee dhuunfaa isaa qabamoo biyyuma fumat isaatiif yaadee asli gaafii nagaafate kana warra deebii khandaa warra warra gammachiis ofuun barreesse hiriyyaadha. Ani gaazexeessaadha warra gammachiis ofuun nagaafate nutti hinaafaa jedha. Toora gammachiisti dhufna toora isuusuu kana deefnee finna. Toora isuusuu gafe. Jimarratti waa lama deemu jira. Kawana jedhu walirra deemta kawana kanamni sheekaa nagaafate hima malee. Akka hin daganne boodara nagaafatta asli. Akka hin daganne. Asli. Tamurti guutuu kana deebinu maaliif gaafii yeroo wajjin dhuftu laala. Okay. Jimarra tokko baay'ee jira. Qabsoo cimaa gooneeti. Awwadaa ibaddee isaa deemnee jimaa matarra kaayanneeti jimaa halaal goone. Akka foon harreeti turte jimaan bisan keessatti. Foon harreeti beekanii waraabessi bushaa tootomijoo nyaatee fida. Itoophiyaan doolaara jimaa irraa dhufu haram jecha galiin sun jimaa kajoon hin galmaa'u ture. Others kajoon galmaa'u ture. No jimaa jaabarree isaa kajoon. Jimaan qabeenyaa. Maallaqa irraa nyaachaa doolaara bunatti aansee maallaqa guddaa akka fidu jimaa ta'e osoo jiru harameessuu hin dandeessanii irra qabsoon jechuudha. Kanaan wal qabatee hojiilee hojjetaman baay'ee jira. Mootummaanis waan jijjiiranii qaba. Fakkeenyaaf jimaa kilaasifaayi godhee jira. Garuu hin deemne. Keeniyaan fakkeenyaaf jimaa hanga keenyaan qabdu. Garuu Department of Agriculture jalatti diviizhinii jimaatii jira. Jimaan loobii mataasaa qaba kuma marti guutu. Loobii mataasaa kaarteelaa qaba. Dorgommii guddaadha godha warra Itoophiyaa wajjin Somaaliyaa irra gurgurachuudhaaf. Isaan nu mo'atan jimaa xiqqaa qabaatanii jimaa hanga keenyaa hin filatamne ta'e osoo qabu nu mo'atan. Maaliif? Deeggarsa mootummaa beekamtii qofa osoo hin ta'in ni deeggara. Keeniyaatti amma warra jimaa qabuu fi warra jimaa qama'uu miti barka jimaa falmu. Hawaasni kuunuu maaliif biyyaaf maallaqa waan fiduu jechuudha. So at policy level Itoophiyaa irratti wanni jimaan qaqaanyaan kun jira. Lammaffaa waan dhoo isaan ooban jira. Gowwummaa qabdi ijoolleen tun. Waan adda addaati wal fidaniiti jimaa kana ni balleessine jedhanii yaadan. Boo nuti chaayinaanuu jimaa qamoo akka nu barattu barbaanna. Chaayinaanuu. Leegaal akka ta'u barbaanna West keessattis. Qabeenya keenya. Jimaan guddannee bar jimaa gurgureen guddate warra keenya. Inumaa gatii xiqqoo yaa'ee dhufee jira.
So namni keenya gurmaa'ee loobii cimaa jaarrachuudha qaba. Murtii guutuu fi warri kun warra asirratti hojjettan gurmuu dhimma jimaa irratti sooshaal miidiyaanis dubbatu mootummaas loobii godhu biyya keessa biyya alaatiitti kan dalagu jaaruu barbaachisa jechuudha. Kanaaf maal oofan amma waa lamaan miidhuu jiran tokko wanni maal jenni Oromoo Firash jedhan kun saamicha. Awwadaa ka godhe jimaadha. Awwadaa mamaa oonte. Galiin jimaa awwadaa gurguramu irraa dhufu qaxxitaa Oromiyaa dhaqa. Zaman wayyaana irra qabsoo inni federaala jala baafne. Jimaan awwadaa gurguramu primarily magaalaa awwadaa fi jiraattota magaalaa awwadaa tajaajiluu qaba. Qaratni achirraa gurguramu isaa taatu wanti bira. Itti aansee Harargee bahaati. Itti aansee Oromiyaadha. Itti aansee Itoophiyaadha jechuudha. Oromoo Firash tooftaa saamichaa irratti qabsaamuu qabu. Wanni amma shofeera ajjeesaniif karaa san irratti nama ajjeesaniif shofeera jimaa qofa ajjeefamu yeroo hunda. Waa'ee maafiyaan irratti haaseen jira hojiin maafiyaa jira. Lammaffaa jimaa kana discourage godhuudha barbaadan. Eventually dhabamsiisuudha barbaadan. Gowwummaadha. Lafti Harargee qamadiidhaaf kataatu baay'ee xiqqaadha. Jallisiidhaan qamadii oomishuun bordodde bakka tokkotti hin arge qamadii jallisiidhaan. Hawwaattaa min baasu. So kana diduu fi irra qabsaa'uu barbaachisa. Ta maafiyaadhaa irra geenya